Oromoo gooticha qixxee kumaa olmaya isaan daganne bara baraan gonkuma. Hayyuu seenaaf afaanii barsiisaa eenyummaa abdii uuda jechootaa kuusan qabne dhuma. Suphee mitii haddaara dibaa hammaaree fidee qara ogbarruu aartiin qaanqee qabsiisee shide. Saba Oromoo bal'aa hireen gabrummaa mude hayyuu roorroo alagaan cunqurfamuusaa dide. Oromoof Oromummaa boonee ittiin dhaaddatee farreen afaan Oromoo fuula dura dhaabbatee ogbarruudhaan madaafa aartiin boombii darbate. Sagaleen bara dukkanaa cunqurfamtootaa lolee tooftaa tarsimoo shira sirna nafxanyaa qolee goota gameessan goobne ogummaadhaan taligee beekumsaan sabaaf tole. Odaa aartii Oromoo utubee daandii saaqe mul'ataan fagoo laalaa murannoodhaan carraaqe gameeyyii muuziqaa mara keessaan dhawwaaqe. Hacuuccaa lammii ilaalee suukannaawee hadoodee je'ee anaannatee bobbookkisee boroodee. Gaafa afaan Oromoo ormi dhageettii jibbu bahaara aartii burqee kumaatam isaan sirbu. Aartiin afaan guddisee aadaa ofii dagaaysu eenyummaa calaqqisee qara addunyaa raabsu. Bahaara yaada guddaa sammuun galaana jiysu hayyuu hamilee laafe abdiin dagalchee cimsu jecha barbaadeen dhabe himaan isa ittiin ibsu. Aadaa seenaaf afoola funaanee dinqaadeera safuusaan sankaa sabaa ogeessii heeraa seera duudhaa sirna gadaa ogbarruu aartiin eera ogeessa ayaa dhaale barreessee gulaale shobdoo fi darassii xinxalee madaale hellee fi dhiichisaan ergaa dabartu laale miira anaannachuu ibsachuuf mirriisee geeraree dhaaddatee murannoo isaa cimse. Hayyuu gameessi keenya roorroon garaa gubate rakkoo jiruuf jireenyaa hamtuu lammii mudate malaa mariin furmaataa gaffageenyaan hubatee dinqa ol bahee booroo caayaa dhiiraa qubate qolaan dubbii waadaa maymaakaa dadisee tulluun maal dubbatti jechuudhaan wallise. Yeroo manni dhimmise afoolaan yaadachiisa akka qilleensi hin seenne bobaa cuqqaallachiisa qarri qaawa tufteeyye qabsoon tarkaanfachiisa. Hayyuu beekaa if caalaa biyyaa fi sabaaf yaadee qotee baasuuf awwaalaa haqaaf dhugaa barbaadee lammii tokkummaa dhabe tokkummaadhaan agaade. Beekaa baabura qabsoo ogbarruu aartiin dhiibu guddinaaf dagaaginaan diinagdeedhaan utubu. Hariiroo hawaasummaa sabboonummaan dagalchee banziila qaanqee qabsoo muuziqaadhaan belbelche. Bu'aaf bu'ii jireenya wallee jaalala biyya. Qara qe'eef qabeenya magaalaa fi baadiyyaa. Qoratee irraa dhageenye qalbifatee barreesse kalaqa sammuu isaatiin seenaan badne galmeesse. Muuziqaa ammayyaa tarree galchee albama walaloo sirbaa raabsee bilisaan kumaatama. Ogeessa saayikiloojiin cimsu sammuu namaa dandeettii loojistikiif dandeettii falaasamaa. Kennaa kalaqa uumaan isaaf kanneen uumama ragaa dhugaatiin ibse eenyu wajjin dorgoma. Hayyuu hiriyaan qabne surrii sammuu ballise. Wallistoota oomishee Oromoodhaaf leenjise. Kaleessa hangan qabu warri isaan wallise. Hanganni lubbuun jiru alalaasee shubbise. Meeqaatam isa boodaan sirbuu jibbee callise. Siidaa aartii muuziqaa uuda kuusa haddaaraa yaa'a yaadaa hin cinne waraabee hammaara kuulee tuttuule gaara. Xuurii cabxeen irranne maagada guutee yaa'ee cufaa irraa meeffate hayyootiin ayaa kaa'e. Aartiin akka qilleensaa buubbee ta'ee buubbisee du'atti lubbuu godhee reeffa ciisu dubbise. Humna aartiin qabduu fi dandeettii isaa mul'isee afaan Oromoo bal'aa ogbarruudhaan guddise. Hayyuu akka culullee beekumsaan ol fagaatee samii gubbaa balali'u aartiin maal akka taate abdi qophee Oromoo guutuun irraa qaraate. Ardii fi samii jidduu addunyarra naanna'ee mukaa citaan dubbatee shimbirroodhaan haasa'ee. Abbaa barbaade muudee, abbaa barbaade shuumee, uumama afaan hin beekne wajjin hariiroo uume. Sammuudhaan goblaa baasee hawwiif yaadaan bararee, Oromiyaa naanna'ee bakka cufa agaree, lagaa gaara ol ba'ee dhakaa ta'ee bororee, amna dheertuu imalee kaabaa kibbatti goree, gaarrenii fi raarota sulula qaxxaamure, mukaa midhaan ooyrota maqaa isaaniitiin yaamee, baha taa'ee lixatti biyya guutuu salaame, baadiyyaa magaalatti qilleensaan ergaa dhaame, Beekaa beekomsaan banu ija sammuudhaa jaame. Yaadaan dhahaa daakee mooyyee talaantalee bareedduu baadiyyatti hasaasee alaanalee. Yaada sammuun kalaqee abjuu shaggee jaalate waraqaa barreessee fi shimbirroodhaan ergate. Walleen filmii fakkeessee gurraan namuu daawwate. Osoo ijaan hin laalin qalbii ummataan hatee eenyuuf bakka isaa gahee aartiin cinaa dhaabbate. Mammagaalaa diddiimtuu dudubbisee wal baree. Qalloo lollookoo hawwee hamuunee goggorore. Osoo hin laalin arkee osoo hin harkin laale. Mimmiidhagina bifa uumamaa abjuun qaalee. Waloon gameessi namaa weedduudhaan dabaalee. Ogummaadhaan gingilchee addunyaa madaale. Gameessa galma qabu galii imaluuf bare. Addunyatti dhaqqabuu xiiqiif kutannoo hore. Mul'ata abjuun laalee hawwee milkii hegere. Sodaa kufaatii moo'ee funaanee haxeerara. Bahaara sammuu too'ee muuxannoo qoode mara. Tan taanee fi tataatu taanii taan adda guuree gariirraa maganfatee garii qalbiin abuure. Bifaaf haalaa amalaan madaalee adda baasee osoo hin boo'in boo'ee imimmaan dhangalaasee osoo hin gaddin gaddee kumaatam garaa raase. Haalaaf amala gaarii haalaaf amala hamaa namni gubbaanii mitii keessaan madaalama. Xinxalee gingilfamuun hojiif eerri uumamaa ragaa ogummaa qabuun huuba malee eerama. Hayyuu seenaaf afaanii qaroomaan tarkaanfate odeeffannoo addunyaa hordofuudhaan qorate. Aadaa jiruuf jireenya biyyoota gurguddatee saffisa wal dorgommii qo'achuun qalbifate. Gooticha sabaa hormi qubaa qubeen corate. Ogbarruu aartiin qoodu biyyaaf qoma dhawatee lammiin irraa barate. Abjuu mul'ata dheeraan sammuu fageenya yaadu gatii gumaacha isaatiin gameessa seenaan dhaadu. Hayyuu hegeree raagu abjuun fuuldura laalee abdi qopheen hayyuudha hayyuu hunduma caale gabna dhaloonni qubee beekumsa irraa dhaale. Abdi jechuun maqaadha maqaa hiikaa arkate. Oromoo sabni bal'aan isaan ija banate. Akka waan waliin uumee aartiin keessaan dhalate dandeettii inni qabu biyyi afaan qabate. Akka duumessa roobaa jiirkaa guddaa didichee muuziqaa afaan Oromootiif kumaatama biqilche. Aartii fi aartistootaas ogbarruun maddisiisee guddinaaf dagaagina carraaqaan arkamsiise. Aadaaf afaan Oromoo Oromummaa kunuunsee qabsoo hidhannoof tumsee sagaleedhaan finiinse humna namaaf diinagdee keessaaf alaan hiriirse. Osoo dadhabe hin je'in guyyaa tokkoof hifatee Oromoodhaaf jiraate wareegamuu filatee roga maraanuu qabsoo qooda irraa fudhate. Akka dhiyeeni nafuu dukkana boodaan ifa furmaata gabrummaatii gamtaan qabsootti fufa je'ee ogbarruu aartiin himeef Oromoo cufa. Kaleedhaa irraa boru halaalan nu garsiisee iftaani quba laatee aartiin nu daawwachiise. Jiruu lafarratti gara dachiitiin seenaa. Gaafa rakkinaaf roorroon sabni furmaata dhabe ogbarruudhaan ol ba'ee tulluu gubbaa lallabe. Gabroonfataan gabrummaan gaafa sammuu nu doomsu gabrummaa sammuu jalaa Oromoo bilisoomsu dhiibbaan inni taasise ka hoggayyuu nu boonsu. Hacuuccaa fi cunqursaa abdii nu murachiise isaat abdii nu godhee irraa nu habsachiise. Hayyuu jiirkaa gannaqee dhaw godhee aartii roobu ogeessa saba bal'aa hamilee cabxe hoobu. Abdii jechuun abdiidha abdii Oromoo mara. Rabbii gaditti jechaa akkaan jiru naa bara. Galmaaf galii akeekee nutti garsiise karaa. Ayaa isarraa dhaallee galata isaan wallaallee bakkaan keenya hadara. Beekaa sammuudhaan lolee wallaalummaa dhidhimsu. Ogummaadhaan agaadee irree tokkummaa cimsu. Abdi jechootaa olii jecha kamii naa ibsu. Hayyuu jechootaa olii jechoonni isan ibsu. Madaa garaa isaa jirtu laalaa aartiin gungumee osoo jechi dubbatan lafa tanarraa dhume jecha tokkoon hambifne tokko tokkoon nuu hime. Dhudhukataa funaanee ogbarruun lafa hafee aartistoonni kalee isaa afatee gubbaa rafe mee yoo beektan naa himaa jecha isarraa hafe. Eegaan natti dafee. Abdi jechuun bahaaraa, abdi jechuun galaana, muuziqaa waraabbannee dheebuu aartii ittiin baana, ogeessa bahaaf dhiya kaabaaf kibba wallaana, abdi jechuun kitaaba dubbifnee irraa qaraana. Kaabaaf kibbarraa dhufee warri bahaa filixaa, bahaara waraabbatee maaltu danda'ee fixa. Qiyaasan turre warri albamarraa fudhatu, waraabbachaa oolaniis tuujiin isaan irratu, hayyuu afaan Oromoo hunda keessaan dubbatu, dhalootarraa dhaloonni gamna fakkii godhatu. Kutaa hundaa barreessee kakkaa'ee wallee aadaa taabdi biran ga'in naaf himaamee barbaada. Akka waan labsii baasee hunduma walitti qabee Oromiyaa guututti bakka hanqateen dhabe. Sirna haqaa fi dhugaa shiraa fi cubbuun dabsu falmaan mirga namummaa tooftaaf tarsimoon cabsu. Ambaasaaddara nageenyaa jireenya gamtaa labsu qabsoo inni taasise galmeen seenaa haa ibsu. Cunqursaa sabaa didee goota ka'ee fincilu hayyuu jechuun akkas beekumsa jechuun sani kan lammii tajaajilu. Hiree namayyuu dhabe akka carraa arkate barnoota ammayyaa gameessa barate beekumsaan wallaalummaa gaafa san qolate hubannoo muuxannoo ogummaa horate aartiin sabaaf qoode baganuuf dhalate. Eegaan natti dafee. Shoora guddaa taphatee gatii guddaa kafale oolmaa inni nuuf ooleen qooda kaayuuf hin male. Abdi qopheen daawwitii bara bara Oromoon isa keessaan fagotti waa agara. Xurree isaa qabannee gadi hin lakkifnu karaa soofaa isaan qaramne hin dagannu hadara. Uuda boollin dhumtu hoggayyuu haddaarii ani waloon keessan nu moosis juwaari. Arramoota loomee. Humna koo.